Saarimul Battaar kitaaba Saarimul Battaar irraa qabxiilee ijoo ijoo isinii dhiyeessina. Siirii wanni jedhan maali? Budaanoo maali? Ijji namaa maali? Dhugumaan laata nama miidhuu dandeessi? Namni godhu san Rabbi biratti hangam takka jibbama laata? Akkam ofirraa dhorkuu dandeenya hoo? Akkam ofirraa ittisuu dandeenya hoo? Waan jettuu fi qabxiilee adda addaa kitaaba kana keessatti kan wajjin ilaallu taate wajji turaa isiniin jenna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وبعد. وبرينكي يا إسلاما برتوتا خين أرانتنا كتابة خين صارم البتار في التصدي للسهرة الأشرار. ورا سيريدhaan ganda gaddaafuu fi haala siiriidhaa hunda ofirraa deebisuudhaaf rakkoolee isiin fiddus beeyne, hammeenya isiin qabdus beeyne, rakkoolee isiin fiddus beeyne, rakkoolee isiin qabdu san ofirraa deebisuudhaaf kitaabni kun meeshaalee seefii luqqaafamte kan ittiin ofirraa deebisanii jechuudha. Rabbiin alhamdulillah isliminnaa tana diin bareedaa nuu kanne. Rabbiin nabiyyi keenya mu'jizaa quraana kana godheef. Rabbiin quraana kana nuu kanne nuti uummanni muslimaa. Nuu quraana kana qabu shayaaxiin aljinni waliin sheexaanni jinniitii fi insiitiis tokkoon isaaniitu nu hin danda'an inshaallah. Darsiilee dabarte keessatti darsii 27ffaa dabarte keessatti wanni baranne ilaaju baadi alaqim baadi anwaa ilaqim wal'aansa garii masheenummaadhaa yookaan ilmoo dhabuudhaa akkamitti akka wal'aanamu. Gariin isaa rabbumarraahi garii ammoo sheexaanaa fi jinnii irraa yookaan sihirii irraa ta'uu akka danda'u barannee jirra. Sanirraa ka sihiriidhaan ta'u akkamitti akka ta'us barannee turre jechuudha. Ka sihiriin ta'u akkamitti waan jiru barannee turre darsii dabarte keessatti. Har'a immoo darsii 28ffaa tana keessatti wanni ilaallu ilaajul aqim. Ilaajul aqim jechuun ilmoo dhabuu akkamiin wal'aanna waan jiru. Karaa itti wal'aannuun tamaalirraa taate jinnii irraa taate yoo ta'e akkamiin wal'aanna. Xiyyeeffannaan kitaaba kana keessa jiru waan sheexaanaa fi jinnii irraa nutti ta'u quraana rabbiitiin jalaa akkatti bahuu dandeenyudha. Darsii dabarte keessatti dhiirti ilmoo dhabuun gara lamaan itti dhufuu danda'a. Isiinis takka tarabbumarraa taate yookaan dhukkuba adda addaarraa dhukkuba fayyaarraa taate sun mana yaalaatti akka wal'aanamuu danda'uu fi tokko immoo jinnii irraa akka ta'e barannee ture. Ka jinnii irraa ta'u sun ammoo yookaan siirii irraa kan ta'u san maaliin akka ta'u akka lama akka ta'e barannee ture darsii dabarte. Tokkoffaa bakka silaa bishaan yookaan isparmiin dhiiraattiin itti oomishamu san akka inni hacuucee akka inni hedduun oomishneef gara koobar bootaa jedhaniin bootaa inni itti walitti kuufamutti hoggaa ergu lakkoofsa xiqqaa akka inni erguu fi lakkoofsa xiqqaan sun akka ilmoo ta'uu hin dandeenye akka taasisu sheexaanni barree jira. Haalli lammaffaadha isparmiin dhiiraa yookaan manijiin hoggaa oomishame bootaatti kuufamu san keessa gizee dhaqee nyaata barbaada. Nyaanni bishaan dhangala'aa qallaa bishaan dhangala'aa barbaada. Bishaan dhangala'aan san akka ittiin dhufne godhuudhaan bishaan dhangala'aa irraa qabuudhaan akka killeen isaa achi keessa dhumtu taasisuudhaan gurbaan dhiiraa kun akka ilmoon harkanne godhuu akka taasisu haala lamaan kana fayyadama jennee turre. Yoo dubartoota taate hoo haala kamiin fayyadama? Yoo dubartoota taate haalli inni itti fayyadamu haala lama jennee jira sheexaanni. Ilmoo dhabuun dubartoota irratti walumaa gala tokko rabbi irraa ta'uu danda'a yookaan fayyadama qaamaa qaban mana yaalaa dheexee wallaanamuu dandeessuuf tokko immoo rabbummaan kasiif hin kennine sii kennuu rabbiin murteessin ta'eefi yookaan kan lammaffaadhaa kan sheexaanaa fi jinnii irraa yookaan siirii irraa ta'uu danda'a. Yoo ka siirii irraa ta'u ta'e asitti keessattis haala lama fayyadama jennee darsii dabarte keessa barannee turre. Haalli lamaan inni itti fayyadamu sun maalii fi maali? Haalli lamaan inni itti fayyadamu kan darsii dabarte keessa ilaalle maalii fi maal ture ni yaadattu? Haalli lamaan sun tokkoffaa killeen cabsuudhaan killeen akka isiin daftee duutu taasisuudhaan sheexaanni bootaa killee san dhaqee killee san ajjeesuudhaan akka obboleettiin teenyituun ilmoon harkanne taasisuu danda'a sheexaanni. Fedhii rabbiitiin hundisiitu. Itti aansuudhaan eege killeen uumamte booda sanyii dhiiraatti hojii wal harkatte booda eege ilmoo taatee gadaama isa keessa dhufte booda gadaama isa keessatti hidda dhiigaa kan akka ilmoon baatu taasisu irra dhiituudhaan Ilmoon san akka yaatu taasisudha. Haala lamaan kanaan akka isiin ilmoon harkane taasisa. Irra hedduu dubartoota akka argitan kan ilmoo numa qabatti irraa yaati, numa qabatti irraa yaati, meebii sheexaana irraa ta'uu danda'a. Kanaafuu karaan kun karaa itti wal'aanamuu qaba jechuudha. Arraan tana wanni ilaallu deemnu darsii irraa keessatti wal'aansi maali waan jiru. Ilaajul aqim. Haya akkamiin wal'aanna? Ka sheexaana irraa ta'u kana, ilmoo dhabuu sheexaana irraa ta'u kana yookaan jinni irraa ta'u kana, ilmoo dhabuu siiriidhaan ta'u kana akkamiin wal'aanuu dandeenya? Tokkoffaa, tusajjilu lahu ruqyaa alaa shariitin yastamicu lahu thalaasata marraatin yoomiyan. Ni waraabdaaf meemoorii irratti yookaan waan takkarra ni waraabdaaf guyyatti oggu sadii dhaggeeffachuu qaba. Maal waraabdaaf? Ayata ruqaadhaa kan nama dura isinii hime san, ayatoota ruqaa jee amma dura isinii qara'een ture. Darsiilee dabarte keessa duuba deebitanii ilaaluu dandeessu. Ayatoota ruqaadhaa san itti qaraata. Waraabda. Waraabbattee isa kana dhaggeeffatta. Yeroo ammaan tanaa keessatti immoo sheekotii baay'eedhaan waraabee jira ayata ruqaadhaa. Intarneeta gubbaa, Googil gubbaa seeni, ayaatu ruqaa MP3 jii gaafadhu. MP3 jettee gisee gaafatte dila sheekotii baay'ee siif daawloo godhattee dhaggeeffachuu qofa isarraa eegamu jechuudha. Yeroo har'aan tanaa keessatti. Gosoota hedduu seeriidhaaf haa ta'u qaba qofa sheekotii waraabanii jiran. Daawloo godhattee guyyatti hoggu sadii dhaggeeffachuu. Lammaffaa, yaqra'u suurata saaffaat fi sabaahi aw yastami'u ilayha. Yoo nama quraana beeku taate ganamuu suuratu saaffaat qara'uu qabda. Ilmoo dhabuun keessun sheexaana irraa ta'uu shoo shaggate kanaan fayyadamuu dandeessa. Ganamuu suuratu saaffaat qaraata. Yoo hin beekne hoo ni dhaggeeffata. Suuratu saaffaat intarneeta irraa daawloo godhatteetti yoo fi qaraachuu hin dandeenye yookaan nama sii qara'u kasii waraabu hin qabaanne, intarneeta irra suuratu saaffaat yoo ni fi MP3 barbaaddes ni jira, daawloo godhattee suuratu saaffaat dhaggeeffachuu. Ganamuu dhaggeeffachuu qabda. Yaqra'u suurata al-macaarij inda nawmi aw yastami'u ilayha. Suuratul macaarij, suuratul macaarij yeroo hirribaa deemtu suuratul macaarij qara'uu qabda. Yoo hin beekne immoo dhaggeeffachuu qabda. Afraffaa, taqra'u lahu ala zayti habbati sawdaa. Zaytu habbati sawdaati jira. Zayita habbati sawdaadha irratti afaan kee akka hafuurri kee tuqutti zayita san irra gajjattee itti qaraata. Maal itti qaraata? Suuratul faatihaa, ayatal kursii, khawaatimul baqara, suuratul baqaraa ayata lamaan irraa dhumaa, amana rasuulu jechuudha. Ayata lamaan irraa dhumaa, khawaatimu aala imraan, dhuma suuraa aala imraan, ayata irraa dhumaa suuraa aala imraan irraa, wa mucawwazaat, qul a'udhu rabbi nnaas, qul a'udhu rabbil falaq, ayatoota suuraa lamaan kanaas itti qaraata. Eega kanatti qaraate booda, summa yudhanu sadrahu wa jabhatahu walcumuuda alfaqrii qabla annawm. Osoo hin rafne duratti dhaggeeffadhu. Ifii godhadhu, nama hin rakkatin, sheeka biraa barbaaduuf hin cinqatin. Quraanuma rabbii beeynaan godhadhu ifii keetiif. Wanni isin jechuu jiru kana, sheeka barbaaduuf hin cinqatin. Yoo nifi nama ilmoo hin qabne taate ifii keetiif godhadhu kana. Quraanni manas jira, meebii qara'u beeyta. Yoo ifii hin beeyne nama qara'uu beeku naa qara je'ini itti godhadhu. Dawaadha ku kasii himu jiru. Yoo nifi wanni sun sheexaana irraa ta'uu shakkite jechuudha. Tokkoffaa laal, suuratul faatihaa qaraata zeeta habbata soodaa irratti. Habbata soodaa akkana afaan kee bira qaqqabdee akka hafuurri kee tuqutti, habbata, ayatal kursii, suuraa baqaraa, amana rasuulu gara irraa dhumaa san jechuu, suuraa ala imraan gara dhumaa, mu'awwazaat, qul a'udhu rabbin naas, qul a'udhu rabbil falaq. Summa yudhanu sadrahu, zeeta san fuuteeti osoo hirriiba rafne dura galgaluu addattis xiqqishoo akkana dibatta, qomattis ni dibatta, duyda kee lafee duydaa tanarra keessattis akkana ni dibda. Xiqquma bar dilaa miti, ni dibta. ثم تقرأ له نفس الآيات على عسل نحل نقي، يأخذ منه كل يوم على الريق ملء ملعقة واحدة. laal waan laafaadha. Ummata keenya qalbiin dhaggeeffadhu. Ayatuma areefuun tan ammas hime kana, faatihaa, suuratul baqaraa gara dhumaa, aala imraan gara dhumaa, qul a'udhu rabbin naas, qul a'udhu rabbil falaq, isaanuma kana qaraatammaas maal irratti deeyma hanga takka waan akka xaasaatti illee taatu yookaan waan akka burcuqqootti illee taatu naqattee itti qaraata. Yookaan wayii waan inni keessa jiru tokko kubbaayyaa taatus san keessa deeyma bareedaa isaa, deeyma kanniisaa qulqulluu katee waan biraatti hin makamin isa kana qaraata. Afuurama itti gajjatteetuma. Ayatootumaan ammas hime kana qaraata. Yeroo qaraate, summa yudaanu sadda, isuma kana ammas deeyma kun deeyma qulqulluudha, waan biraatti hin laayitu. Deeyma kana maankaa tokko, mil'aqata waahida, ganama tokko ganamuu osoo faxara nyaanne dura Sii qursi faxara nyaachuudhaaf yookaan sii ciree nyaachuudhaaf sa'aan takka yookaan daqiiqaan 30 sii hafe maankaa tokko guutuu nyaatta deema kanarra. يستمر على ذلك عدة أشهر مع التزام بأوامر الله تعالى في نفسه لكي يكون من المؤمنين الصادقين الذي يشفيهم الله بالقرآن الكريم. باتي ولا مته سديته أكنت تفيدمت. واني نمسي ما خنا يرو الربا ديمتو كانوا غدچو مان كا غنمو مان كا تك ديما نياچو خ قران تقرامه زيني سونيس خ قران تقرامه ازو الربا رفنه درا سورة المعارج يرو الربا ديمتو قراو امس سورة الصافات غنمو قراو يو خا دغيفچو آياتو ترقاداسن yoo xiqqaate guyyaa tokko sadii dhaggeeffachuu waan kana baatii meeqa irra turta gara baatii 3 irra turu qabda achi boodaan fayyaa kee qulqulluu harkatta jechuudha. Irri hedduun lakkii quraana qaraanii jiranii daawaan aan taane jee waachaa ol namni maaliif ni beekta. Sheexaanni kun akkuma namaati ni dadhaba ni laaffata ni du'a. Sheexaanni yeroo as dhuftee itti qaraatu quraanni kun ni laaffisa. Yeroo sanii obsee yoo dabre ati itti qaraamee barumaa jetta ganaa inni deebi'ee jabaata ammas. Akkas akka hin taane akka inni guututti abdii muratu godhuuf baatiilee hanga takka kan ta'ee fi baatii hanga san keessatti wanni waan akka namaati. Wanni isa keessa jiru waan if beeku waan obsuu danda'u akka inni obsuu hin dandeenye itti gootu immoo yeroo dheeraa kan nuufi. Quraana guyyuma tokko itti qaraanee wattuma qaraanee fayyuu diddee jechuun sana hin ta'u. Dawaa guyyuma takka kannaniif oonumaan fudhadhe waamaan aangoon jechuun sana hin ta'u. Waan baatii 3 ta'u ilmoo harkachuu wayii fooyyeedha fooyyee miti. Ilmoo dhabuu wayii rakkoo safaataati safaata. Baatii 3 waan kana godhi yoo siin jennee godhuu dadhabde kam sii taana nuti. Aayanni kanumaati beektu quraana kanumaati salaattuun kana akkasii himu jiru. Isa kanatti qara'e akkasii hin jenne kana siistamaan amma siin jiyee kana jala deema. Baatii 3 itti fayyadame. Sheexaanni isa keessa jiru baatii takka keessattuu isa keessaa baduu danda'a. Hin danda'u dila kana obsuu waan ta'eef quraana ayata ruqaa dila kana dhaggeeffatee gubataa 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 boodarra dadhabe jeefirraa bahee kuta. Deemaas gubbaan itti nyaachaa deemee ati nyaattu maal godha dhaqee bakka inni jirutti quraanaa mi quraana qaba. Bishaan wanni ati dibattu kun maal godha adda akka dibattu maarree akka dibattu kun ni guba. Guyyaa 2 fi 3 baatii takka yookaan guyyaa 15 guyyaa yoo obse hangas turuu danda'a sheexaanni keessa. Siistama kanaatti sirriitti itti fayyadamnaan sheexaanni obsee guyyaa hanga takka tokko qofa turuu danda'a. Ji'a 3 itti fayyadamnaan si qulqulluu ta'e kana agarta yoo rabbi jee rabbiin ilmoo si fakkaattu tasirra bareeddu taa addunyaa tanaaf ifa taatu akka rabbi sii kennu abdii guddaa qabna siistama kana fayyadamtee jechuudha. Duuba ati ji'a 3 sii kenna kana keessa keessaafuu wanni godhuu qabdu maali? Zikrii rabbii ayata rabbii itti fayyadamu salaatul jamaa salaatu. Ibaadaa rabbii jabaachuu maaliif jennaan akka litakuuna akka ati taatuuf min almu'miniina as-saadiqiin mu'mina dhugaa sanirra namni quraanni dawaa ta'uuf na mu'minaaf waan ta'eef rabbiin quraanaa yeroo dubbatu yunazzilu min alqur'aani wa yunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatu lilmu'miniin quraanni namni dawaa ta'uuf eenyu quraana irraa rabbiin ni buusa waan dawaa ta'uuf mu'minaaf waan rahmata ta'uuf mu'minaaf jaa rabbiin. Yoo mu'minan tahin maybe dawaa sii ta'uu dhabuu danda'a jechuudha. Kanaaf jecha ati ibaadaa rabbii jabaatte rabbii keetii hojii guyyaa kana keessa cimsuu muuziqaa adda addaa dhaggeeffachuu dhabuu bakka rabbiin jibbu dhaabbachuu dhabuu kanarraa ifee qabda duba keessaafuu ji'oota dawaa godhattu kana keessatti jechuudha. Gisuma hundaa akka firraa eeguun akkuma jiru ta'e jechuudha. Fakhassa Allahu ta'ala al-mu'miniina duuna ghayrihim rabbiin mu'mina jeeti adda baase ayata kana keessatti. وقد عولجت حالات من هذا النوع بفضل الله تعالى. نما هدو ولا نما على غنان وهني يردو نما ولا نمنف ويا لما نقولت شيخ تكوني أمدتك أرى ويا خنا قيسة تجيني قيسة بندن دني شيطان ويا سني فوسيد دبرسا أجمان سيري تقول مي برو سيري شوي فويدا فويمتي لافت تنباتو تناف إن شاء الله كتبا سنة مو كاتنا من سينجي خنان قام هيقول كل سيته سي قام يقول كله ربين fayyaa akkasii fidu abdii guddaa qabna mee siistama kana fayyadami rabbiin siistama kanaan fayyaa bareedduu akka fidu abdii qabna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.